family akkam jirtu ayyootu bidha akkuma beekamu I think torbee kana viidiyoo wal fakkaataadhaan kan dhufee gara keessan forex trading wajjin wal qabatu jechaadha. Channel kana irratti akkuma beekamu I think ji'a lama waan ta'e irratti fakkaata forex trading from basic to advanced level jecha jedhu yookaan jennoo jedhuuni isiniif dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatamaa jechaadha. Akkuma beekamu forex traderiidhaaf yookaan traderiin tokko traderii gahaa ta'uudhaaf yookaan constantly money make gochuudhaaf kan isa barbaachisu maalidha kan jedhuun isiniif hojjechaa jiraachaa from platform to amma chart reading level irra geenyee jiraachaa. Akkuma beekamu chart reading as analysis gaafa goonu trading keessatti jechaadha. Fundamental fi technical analysis geopolitics fi chart wajjin waan wal qabatu isiniif fudhadhee dhiyaachaa turuun ni yaadatamaa jira. Torbee darbe akkuma beekamu chart reading gosoota candlestick doji candle fi akkasumas candlestick yookiin engulfing candle kan jedhamu analysis dha baay'ee important kan ta'e yookaan baay'ee kan nu fayyadu isiniif qabadhee dhiyaachaa turuun keenya ni yaadatamaa jira. Har'ammoo kanuma wajjin waan wal qabatu chart pattern waan jedhamu isiniif fudhadhee dhufee jira. Kana dura afa YouTube kan jedhu channel ergaan create godhe at least ji'a lama ta'ee jira. Viidiyoon achirratti postamaa jiru yookaan achirratti upload godhamaa jiru baay'ee view argachaa jiru. Kanaaf namoonni TikTok irrattis ta'e Telegram irrattis na argitanii gara sana seenuudhaan viidiyoo sana akka daawwattanii akkasumas subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif share akka gootanii fi akkasumas akkana jajjabeessitanii isiniif hima. Har'a gara viidiyoo qabadhee dhufeetti isiniif darbaa jira. Chart pattern keessatti egaa baay'ee traderii tokkoof kan barbaachisu baay'ee gosootni chaartii ni jiraatu jechaadha. Torbee darbe akkuma isinitti himee ture waa'ee consolidation manipulation isiniif kaaseen ture. Kana keessatti egaa chart pattern gosa lamatti hiramaa jechaadha. Isaanis maallaa continuation fi reversal dha. Continuation jechuun egaa confirmation garagaraa nu kenna chaartiin kaartee yookaan mallattoo adda addaa agarsiisa yeroo ol buuf jedhuttis yeroo gadi buuf jedhuttis seelii fi buy setup mijeeffannee gaafa seennuuf jennu continuation yoo laalle just screen irraa gadi gara fuulduraatti ol wajjin ilaaluu gadi dandeenyuu fi continuation jechuun maal jechuudha? Continuation jechuun bulishii keessatti egaa fakkeenyaaf chaartiin tokko gara fuulduraatti yookaan up trend hojjetee asii ol ba'uudhaa fi mallattoo adda addaa nutti agarsiisuu danda'a jechaadha. Achi keessatti tokko bullish flag kan jedhamu ni argama jechaadha. Akka wanta amartii kan chaanaalii wayii hojjeta jechaadha. Isa booda mallattoo wayii nutti agarsiise asii ol deebi'a jechaadha. So achi keessatti confirmation nuti argannu maalidha yookaan baay'eedhaaf yookaan seeliidhaaf seetaappii gahaa argachuu dandeenya jechaadha. Inni taan immoo double top waan jedhamu ni jiraata jechaadha. Achuma keessatti fakkeenyaaf seelamaa confirmation mallattoo wayii agarsiise asii gadi double top jechuun garanaaf garasiini mallattoo ol ba'u gamaa gamanaan chaartii yookaan gamaa gamanaan ol qixxaatee asii ol ba'uudhaaf yookaan asii gadi bu'uu fi mallattoo adda addaa nutti agarsiisuu danda'a jechaadha. Inni kaan immoo head shoulder reversal wanti jedhamu ni jiraata. Achi keessattis egaa kanas screen irraa gatii ilaaluu dandeenyuu fi isa kana fakkaata continuation jechaadha. Reversal keessatti egaa reversal akkuma isa kana market structure shift waan jedhamu ni jiraata jechaadha. Market structure shift jechuun fakkeenyaaf baay'eedhaaf fake breakout yookaan change of character hojjechuu danda'a chaartiin tokko jechaadha. Yookaan goldii fi yookaan USD mijeeffannee seenuu dandeenya jechaadha. Achi keessatti reverse inni jennu kuni just faallaa jechuudha. Fakkeenyaaf asii ol ba'u yookaan bullish eegamee just reverse godhee gaafa inni gadi deebi'u yookaan immoo gadi deebi'a jennu seeliidhaa fi seetaappii mijeeffannee gaafa entrii seenuuf jennu gaafa inni wanta sana reverse godhee gadi deebi'u kaaraakteroota adda addaa ni agarsiisa. Kaaraakteroonni suni egaa failure swing kan jedhamu ni jiraata achi keessatti. Liquidity sweep warreen jedhanis ni jiraatu. Kun hundumtuu chaartii irraa walii wajjin ilaaluu dandeenya jechaadha. Egaa warreen kuni more kan isaan isin fayyadanii trading keessatti egaa more analysis dhaaf hin barbaachisa jedhee isinitti himeen ture. Trading keessatti amma profitable ta'uu hin dandeenyu jedhee isinitti himeen ture jechaadha. Kun hundumtuu analysis dha jechaadha kan isin fayyadu. So kanaaf namni traderii ta'uu warreen barbaadanii warra kana sirriitti hordofuu, sirriitti understand gochuu, sirriitti dubbisuu, sirriitti qophaa'uu isin gaafata jechaadha. Egaa keessaan namoonni garaagaraa karaa Telegiraamis ta'uu danda'a, karaa TikTokii inboxii naa gootu gaaffii adda addaa na gaafattu. Gaaffiin keessan I think baay'ee gatii ta'ee fi gaaffii kana hundumaa deebisuu hin danda'u. Gaafa gaafattan immoo gaaffii bu'uuraa kan gaaffii jabaatee akka gaafattanii gaaffii callumattanii waan isin dhufeen hin gaafatina jecha. So kanaafi kan irratti hordofaa isiniin jechuun barbaada. Amma kallattii maanii gara screen waliin deemnaa jecha. Thank you. Amma isinitti agarsiise jechaadha. Inni kuni normally jalqaba irratti continuation jalatti bullish flag waan jedhamu ni jiraata jechaadha. Bullish flag jechuun just asirratti fakkeenyaaf hin argitu yoo ta'e qixxa kanatti jechaadha. Just asirratti ni dhufee erga ol ba'ee booda qixxa kanatti normally asirra dhufee kan hojjete around here erga jalqabee booda asirraan just mallattoo erga argisiisee booddee asii ol ba'ee jechaadha. So kuni bullish flag yookaan just as a channel make godhee qixxa kanatti around here jechaadha. Just yoone mallattoo erga argisiise yookaan just
asitti akkuma isin argitanii close price yookaan the lowest price is around here then in deebi'ee qixa kanatti kutee ol dhufee jechaadha. So kun maal jechuu dandeenya normally bullish flag ishee jennu nuuf ta'uu danda'a jechaadha. Qixa kanattis just as a confirmation kunoo qixa kanatti ni dhufe qixa kana jechaadha. Higher price yookaan the last higher price yookaan price ishee jennu qixa kanatti jechaadha. Ergas dhufee booda dhufee inni dhufee asirra gadi cabsaa dhufee ba'aa dhufee qixa kana erga ga'ee booda kutee ol deebi'ee jechaadha. So kanaaf kun amma fakkeenyaaf maalidha confirmation inni nuuf kennu setup qixa kana yoo geenye fakkeenyaaf qixa kana stop loss keenya as gashine then asitti take profit yoo keenye fakkeenyaaf hundumtuu pips yookaan profit keessa seenuu dandeenya jechaadha. Akka analysis tokko kan research akka nama hojjetu tokkotti jechaadha. Inni gara biraan maalidha consolidation yookaan consolidate gochuu danda'a. Pricing akkuma yeroo darbe isinitti mee ture jechaadha. Consolidation jechuun just when the chart is yookaan when the market is make the sideways chart yookaan egaa wanta akkasii kan inni appeen godhu yeroo kamidha. Fakkeenyaaf maarketonni yeroo cufanitti akkasumas holiideen garaagaraa addunyaa tokko keessumaa Ameerikaa irratti fakkeenyaaf bara haaraa yookaan new year jedhamu gaafa raawwatu jechaadha. Marketing maalidha just sideways yookaan consolidate godha jechaadha yookaan inni tasgabbaa'udha gala yeroo sanatti normally trade gochuun this much recommending godhamu jechaadha. Maaliif profit furannee baanu just marketing sun walumaa gala qabbanaadha jechaadha. Isa kanaaf sideways yookaan consolidation uumuu danda'a jechaadha just continuation irratti. Kuni kaaraakterii yookaan amalootni marketing tokko agarsiisudha jechaadha. So inni kun egaa asumatti fakkeenyaaf just qixa kana yoo dhufne fakkeenyaaf jechaadha. Qixa kana yoo dhufne just inni dhufee asirra dhufee just side way hojjetee jechaadha. Normally consolidation inni jennu when market is make yookaan charting kun kan inni side way gaafa hojjetu consolidation jechuu dandeenya jechaadha. So isa kanaaf kun immoo maalidha amaloota yookaan continuation inni jennu waan inni nutti agarsiisudha jechaadha. Inni ittaanee jiru waa'ee reversaliiti jechaadha. Fakkeenyaaf reversal jechuun maal jechuudha amma akka isinitti hime marketing tokko shift gochuu danda'a. Fakkeenyaaf nun ol baa jennee expect gaafa goonu inni immoo cabsee dhufee gaafa gadi deebi'udha jechaadha. Achi keessatti amaloonni marketing geessu keessaa inni tokko double top isa jennu jechaadha. Double top jechuun fakkeenyaaf just equal high equal low ni jennu. Fakkeenyaaf marketing keessa ni jiraata keessumaati ICT trade warreen ICT strategy yookaan concept trade gootan yookaan kanneen isin fayyadamtanii achi keessatti isin fayyaduu kan gatii danda'u fi isinitti agarsiisuu ni danda'a jechaadha. Fakkeenyaaf asitti just zoom goone yoo ilaalle double top inni jennu si'a lama deebi'ee kan inni tuqudha jechaadha. Fakkeenyaaf asitti ilaalaa just inni dhufee as ga'ee as dhufee kana yoo ilaaltan kana yoo ilaaltanii double top inni jennu isa kanadha jechaadha. Look around here just make another high price then here around high price also here. So this is called double top yookaan double top inni jennu isa kanadha jechaadha. Kun hundumtuu just reversal irratti kan inni nu fayyadu jechaadha. Fakkeenyaaf kana ilaalaa as dhufee asirraa as dhufee asirraa immoo as dhufee isheen kunii fi isheen kunis ilaaluu dandeenya jechaadha. As keessatti egaa warreen ICT trade gootan fakkeenyaaf ishee kanaan maal jechuu dandeessu liquidity sweep ishee jennu ni ilaalaa jechaadha. Just around here break godheera jechuudha. Fakkeenyaaf kana break godheera marketing qixa kanaan jechaadha. So kanaaf ishee kana maal jennaani liquidity sweep jechuu dandeenya jechaadha. So kanaaf inni biraan maalidha kun double top erga ta'eeti okay gara biraa guddaa ta'uu dhiisuu danda'a by the way guddaa ta'uu dhiisuu danda'a. Asitti yoo ilaaltan fakkeenyaaf ifama see tokko kun egaa yeroo bullishiittis yeroo birishiittis kaaraakteroota yookaan amaloota garaagaraa qabaachuu ni danda'a jechaadha. Fakkeenyaaf asitti yoo ilaaltanii isheen kuni kan birishiidha jechaadha. Look here then here kana. So inni kun hundumti isaa maalidha double top isa jennudha jechaadha. So kanaaf okay gara biraa ilaaluu dandeenya just asirraa akkuma isin argaa jirtanii just search goona
come on here around here just kana laaluu dandeessu. Inni gara biraa maalidha? Head shoulder reverse inni jennu immoo isa kamidha? Isa kanadha jechaadha. Fakkeenyaaf kana laalaa inni dhufee qixxa kanaan dhufee asii immoo as ga'ee asii immoo as ga'ee asirra deebi'ee dhufee as dhufee jechaadha. So inni kuniin maalidha? Head shoulder reversal yookaan reverse jechuu ni dandeenya jechaadha. So kanaaf kun hundumti isaa maaliif nu fayyada? When prices or when the market is make reversal yookaan reverse market structure shift inni jennu isa kanadha jechaadha. Fakkeenyaaf marketiin tokko buy yookaan high ta'a jettanii expect gaafa gootan inni immoo reverse godhee around yookaan just down trend gaafa hojjetu yookaan gaafa gadi bu'u amaloota akkasii agarsiisuu danda'a jechaadha. So isa kanaaf kana keessatti understand gochuu kan qabnu fakkeenyaaf as gaa qotta kana laala fakkeenyaaf qixxa kanatti yoo laaltanii dhufee just asitti ni dhufee oluma ba'ee jechaadha. Asitti dhufee ol ba'ee ishee kana bukkeetti mallattoo agarsiise ni dhufee qixxa kanas ni dhufee isa booda deebi'ee qixxa kanas ni dhufee jechaadha. Qixxa kana fakkeenyaaf just cabsee ba'uudhaaf yaalii mataa isaa geggeessee ture yookaan yaalee ture garuu gatiin danda'amneef ni dhiisee jechaadha. So kanaaf just maaloodha inni kuni ishee kana around here failure yookaan failure swing jechuu dandeenya ishee kana jechaadha. Just inni dhufee as ga'ee asirraa ni deebi'ee inni dhufee just resist gochuu hin dandeenya. Asitti baay'ee humnaa ol gatii self pressuring gatii dhiibbaa irratti geggeesseef jechaadha. Kana cabsee boo gatii dadhabeef deebi'ee maal godhe deebi'ee qixxa kana deebi'ee jechaadha. So kanaaf isheen around here just ICT trade yookaan ICT concept warreen trade gochuu dandeessanii asitti maal jenna failure swing jechuu dandeenya jechaadha. So isa kanaaf warreen kun hundumtu maalidha? Egaa patternidha jechaadha. Pattern egaa akkuma amma isinitti pattern means when something is redundant yookaan gaafa waan tokko irra deddeebiidhaan happen godhu yookaan gaafa chaartiin tokko irra deddeebiidhaan wanta tokko bullish hojjechuu danda'a, bullish flag hojjechuu danda'a, consolidate hojjechuu danda'a. So isa kana maal jenna? Pattern jenna jechaadha. Trading keessatti immoo warreen kun confirmation adda addaa nuuf kennuu danda'u jechaadha. So kanaaf amaloota kana yoo ilaalle just for the future just profitable trader ta'uu ni dandeenya. More dammoo market wajjin familiar yookaan marketii kana olmaa gala adapt gochuu dandeenya jechaadha. So isa kanaaf inni kuni baay'ee nu fayyada. Isa kanaaf kana qabannee normally trade gochuu danda'u qabna yookaan analyze hojjechuu danda'u qabna jechaadha. So kanaafi akka jabaattanii asirratti consistently just abjuu keessan dhugoomsuu dandeessu. Normally trading is just is a business by the way. Just yeroo argannu yookaan yeroo qabaannu yeroo trade goonu qofatu hin ta'in just with a plan karooratti baasnee akka bizinesii tokkotti akka hojii guddaa ta'e tokkotti karooraaniin yeroo keenyatti ilaannee analyze hojjennee kan ittiin trade goonudha jechaadha. So kanaaf hundumti keessanii taayimii keessan wanta hundumaa keessan invest irratti gootanii akkasin just eegdanii marketii kana wajjin familiar taatanii akka trade gootanii fi asumaan isin jajjabeessuun barbaada. For more information telegiraamiidhaan tiktokiidhaan akkasumas YouTube kana irratti nu arguu dandeessu. Video walitti fufiinsaanii hojjechaa jirra jechaadha. So kanaaf YouTube subscribe like share gochuun dagatina. Keessumaa video nuti hojjechaa jirru normally baay'ee ilaalamaa hin jiru. Isa kanaaf asumaan namoota invite gootanii by the way TikTok irra baay'ee ilaalama. Kanaaf warreen TikTok irratti daawwattan YouTube jala seentanii akkasumas share gootanii nama baay'ee akka ilaalchistanii asumaan isin gaafachuun barbaada. Maaliif kana hojjedhuuf more akkasin ilaaltanii akkasin bu'aarra argattanii akka namni baay'ee ilaaluufidha jechaadha. So kanaaf YouTube like share subscribe godha. Akkasumas TikTokiidhaan Telegiraamiidhaan nuquunnamaa gaaffii hundumaa ilaalcha yookaan koomentii yoo qabaattan achi jalaan nu barreessuun dagatina. Isa kanaaf viidiyoo kana dhumaatti yoo ilaaltan bu'aarra argattu. Guyyaa har'aaf kan qabannee dhufne kanadha. Thank you. Galatooma.